Nagaa Dhagamu. galata rabbii. Waa rakkadhee si bira dhufe. Waaqayyoon rakkinaa si haa baasu maal rakkatte hoo? Ganni mucayyoo tokkotu hiriyaa kiyyaa intala waliin hojjannaa obboleettii ishiitu Saawudii hojjetaa ture waggaa guutte erga barraallee bilbiluu dhiiste. Bilbila immoo harabatu inni irraa kaasa yeroo bilbilan iyyuu warri keessan. Innaa yeroo gaafannu hin beeknu hin jirtu illee hin jedhan hin beeknu jedhu zim jedhanii. Maktaba ishii gaafadhu kaa maktaba ishii gaafadhu warra maktabaa gaafadhaa kaa maktaba ishii irraa dhufte Itoophiyaa maktaba Itoophiyaa. Maktaba Warri Itoophiyaa. keen erga baateeyyuu naannoo gara waggaa 6 maktabitti hin jirtu ba'a maktabni isaanii. Jarriyyuu hin beekanii. Maal si gargaaru lubbuu ani amma? Inna lakkoofsa kee doo beekee keessan suuraa kee si erga akkasumatti yoo zim jettee sagalee taateetti jedhee nu bar. Rakkoon hin jiru kaa piroofaayila lakkoofsa kiyya fira warra dubbisi kaa akkas taadha rakkoon hin jiru. Achuma jira kaa lubbuu achuma. Ishi lubbuu kiyya dhugaa galatoomii hedduu. Gannii tiyya qaalii dhugaa hedduu si jaaladha. Galatoomi rakkoo hin qabu lubbuu rakkoo hin qabu. Ishi fayyaa ta'i. Okay gannii mana keeffamee mee maali barbaadde hoo mana hin jira yee lubbu chan jira ree hojiirra hin jiru kun agartu I am shugul shu am shu shu fishii shaani fishii Ani Oromoo Oromootti nan du'een gadi ba'a gadi ba'ee ottanuu gadi isinitti hin ba'u. Otoo jettanii wal gadi isinitti hin ba'u. Kabiir mishkilaantu. Baniyaa Adam min hoon Oromoo is kabiir mishkilaa min hoon. Mucaa Wallaggaa eenyutu godhe lammii? Akkasii duriitti jiraadha jaaniidha. Haa Ganniyyee jirtaa? Fayyaa keeti? Baxabbaxxee. Haay. Jirtaa? Fayyaa keeti? Mee nurra jedhi. Si horaatti dumbushbushee. Kana muhiiti. Sabboontuu maaloo haadhitti kosin kan sin mararu waanoo manni kiraan beeku kan lubbuu akka raayii mana kiraa gaafadhu maaliif beekan ganniin mana kireessiti moo inshaallah hin beeku ani lubbu. Yoo muutii irratti qabanii fudhatte akkam goona? Maqaa yaa rabbii kiyyaa. Adiraab daarii si komandoo yoo ol seentan muyitti qabadha. Anarra jazzabeessa guyyumaanuu. Waan na jazzabeesse arraba na feesisa arra nama arrabsuu fedhaan wabbarii naa fides ta'ee nama abaara ibarra. Abaarsa. Gurraacha uffadhee dhufe irra abaarsa. Ol seentan Galli galchee bar garaa na nyaatte akkuma kiyya ijoollee guddifti wallah nama ijoollee guddisu kana nama hunda hifata. Kuma godhan carraadha se. Jireenya maalumaaf hin bade. Hin badu. Akana dubbachuun kee dhagaa. Magisti. User. User. Ante muyitti Galatte akkatu galatte kafuun baay'ee. Garee ta'ee. Ol seenanii mana kee keessa wal ga'ii ta'anii bar. Amma kuni kun biddeena nyaachuurra jira namni Itoophiyaa jira amma this is Itoophiyaa country. Baari. Sumaya Sumaya የአርሲ ልጅ ማለ ጀሙ ደመት የሱመያ አርሲዳ tarittii kiyya koottu seen. Amshirii ma sabaana inshallah ma keessaa baana wallahi wallahi uu ijoollee guddisuu moo kolfii namaa hiiti. Ifii kan taphaa. Kabalaasa daa'imti isin kaameraa uffadhaa ta'u kabalaasa kaameraa fuulletti hin dhahina isin ajjeefte aram. Location ergi. Okay. Hek asan ko isa beebe. Location ergi jennaan immoo akkanatti si erga dafee. Waslaattaa kinoo lookina si ergee kinoo eessa jirta jaa manaan jira kaa duba. Saamee qanaan jedhe amma kunoo amma kana reefina jedhu lookishin ergi jedhe kuruffoon kunin. 30 دقيقة، 45 دقيقة بتكون شايلة اوردر خلاص. وبعدين حبيبتي انت وقت تيجي تتكلمي انت ما تزعقي، انت ما تعلي صوتك حبيبتي، احنا بنتكلم بالراحة، انت تتكلمي بالراحة. هذا الدرايفر بيس Tanii zabanyaa kenna ka ijoollee. Wallahi illee kun nama شوفي يعني خلاص انت ما في وقت يعني. حبيبتي اسمعيني، مو صوت ما يعني ما تطلعينا ما تنزلي، مو هيك حبيبتي. يعني انا الصبح كلمتك، انت قلت اهني ودي درايفر صح؟ كلمتك بنت تتسافر اليوم. طيب اذا بنت ما تشيل منو يعني سوي كنسل ترجع ولا شو؟ يعني انت كلم درايفر. Sumayyaa Arsee. Wayya ganni akkam jirta? Daa'ima guddistaa lubbeetillee. Maali ka jireenya waan ta'eef maal goonare? Maala Sumayyaa mucayyoon takka afaan Arabiffaati kaleessa afaan Arabiffaatiin boochi. Mucaa sirbu san irratti har'a immoo afaan Amaariffaatiin boochi, wallahi jaalalli dubbata. Ebada ebada yes. Ganni jaalalaa miti. Ganni soba lubbu wallaahi mintaloon qarallee quraana kakatti qabattee na dhukkubee akkana akkuma haganaa na nyaatee maalillee wannummaan isii mataan likki hin jiru, intaloo nama qabee mana yaalaa fidu dhabde. Kam dhibee isii kam hubattame? Ka dhukkubee himattamoo, ka mallaqa irraa nyaatee lixee himattimoo, ka jaalalli qabee himatti? Mee namni cara namni ta'u ofiitiifuu cinqii keessa jaalala maaltu isa qaba? Kuni soba ganni lubbu fooloo fi beekamtii famous ta'uu barbaadde akka keessanitti. Dubataadhaa isheen amma mucaa kana guddifachuu hedduma maal godhuu hedduree. Wallahi nama nan gaafadhaa bara. Ganni dubbatiin waan argite kana fokkataa kana waan kabajaa hin qabne. Godhaa copy link godhaa. Boossi maan ishii congolaaftee boossi jaalalli dubbadhuudha beektee. Shunkurtii ofin rigdee dhuftee akkasi gashaa gooti dhugama seetii bari ijoolleen teennatuun intalli shunkurtii mana madaa ofin rigdee dhuftee maqaa rabbiitiin isin qabe, maqaa waaqa itti amantaniin isin qabe, akkana haasaa banii aadam. Garuu jaalalli tun baay'ee sabboontu, jaalalli tun baddu. Ana gizee tokko isaa gizee nu malaaxaa kanarraa jaalalli tun akka ajaa'ibaatti na qabdee. Aras waraabu ganne. Waan gizee duraa waan na beektan ta'e gizee mataan kiyya malaaxaa ture isaa gizee nu kana ijumaan argaa isaa fedhee. Ijumaan argaa isaa fedhee isaa gizee nu malaaxicha kana amma artistii malaaxaa kana rabbi. Kazaan isaa gizee nuti irraa gammeen na buufate, gammeetti galagalee gammeetti yoo biyyi na.